Taaddasaa Birruu, Baaroo Tumsaa, Elemoo Qilxuu, Jaarraa Abbaa Gadaa, Abishee Garbaa, Hayilee Fidaa, Maammoo Mazammir, Hayilamaariyaam Gammadaa, Garasuu Dhukii, Asaffaa Shaaroo Lammii, Bakar Abdii, Caalii Shonee, Oliiqaa Dingilii fi. እኔ መውደቅ አለብኝ። አራት ሁለት ሀት። አማጺው የህወሀት ቡድን ከሰሜን እዝ የዘረፋቸውን የጦር መሳሪያዎች እንደዚህ ለጦር ስትራቴጂክ በሆኑ ቦታዎች ላይ ቀብሮ እየተዋጋ ቢቆይም፣ ጠንካራው ጀግናው የመከላከያ ሰራዊት እነዚህን ጠንካራ ምሽጎችና ለዘመናት ሲዘጋጅበት የነበረውን ምሽጎች በመሰባበር፣ እንደዚሁም ደግሞ የጦር ጠንካራ የነበሩና ግዙፍ የጦር መሳሪያዎችን እንደምትመለከቱት በማውደምም ጭምር ይህንን ጠንካራ ምሽግ ተቆጣጥሮታል። በዚህ ቦታ ላይ እንግዲህ የህወሀት ሚዲያዎች ይህንን 21ኛ ክፍለ ጦር ደመሰስን ያሉበት አካባቢ ነው። ነገር ግን ጀግናው የመከላከያ ሰራዊት እንደምትመለከቱት ትላልቅ የጦር መሳሪያዎችን በማውደምም ጭምር ይህንን ጠንካራ ምሽግ ተቆጣጥሮታል። የትግል ሁኔታ ያው እዚህ አሸባሪ የነበረው የወያኔ ቡድን እዚህ ምሽግ ይዞ ነበርና ውጊያ አካሂደናል። ይህንም በድል ተወጥተናል። አጭሩ። መልካም። እስቲ እነሱ 21ኛ ክፍለ ጦር እንደተደመሰሰ በእነሱም በሚዲያ ሲያሰራጩ ነበርና ያለው እውነታ ምንድን ነው? እውነታ የጠላት ፖለቲካ ስለሆነ 21ኛ በአጠቃላይ አልተደመሰሰም። በመሰረቱ ይሄ ለፖለቲካ እንዲመች ወይም ለትግራይ ህዝብ ምቹ እንዲያደርግ የራሱን ስልጣን ለማሳደግ ካልሆነ በስተቀር ሌላ ትርጉም የለውም። በቅርብ ጊዜ ደግሞ ድል እንደምናደርግ እርግጠኛ ነኝ። ሙሉ ለሙሉ ዝግጁነታችን በአጠቃላይ ሙሉ ነው። ምንም የሚጎለን ነገር የለም። ከቀለብ ከህዝብ ጀምሮ ማለት ነው። ህዝብ የሚደግፈን ድጋፍ አለ። እስካሁን ድረስ እየተጠቀምን ነው። ከዝግጁነታችን ምንም የሚጎለን ነገር የለም እስካሁን ድረስ። አሁንም ለሚመጣ ጠላት ዝግጁ ነን። ይህም ሰራዊቱም በአጠቃላይ። የሰራዊቱ ቁርጠኝነት እንዴት ነው? እና ወኔውን ስንት? እዚህ ምን እንሰራለን ነው ባጭሩ። እዚህ ምን እንሰራለን? እንቀጥል። ቶሎ አሸባሪዎችን መያዝ ለመንግስት መስጠት አለብን የማለት ቁርጠኝነት እንጂ ሌላ ነገር የለም። ታንኮች በአይናቸው እያያችሁ ነው። ይሄ ጠላት የነበረ የሰሜን ዕዝ የነበረ መሳሪያዎችን ነው ሲጠቀም የነበረው። ይሄ ኪሳራው በጣም እንደምታዩት ነው። ታንኩም የተለያየ መሳሪያዎች ራሱ launcher ከ300 በላይ የተማረከ ነው። ዲሽቃም ተመሳሳይ፣ ክላሾች ቁጥር የለውም፣ ቁጥር የለውም፣ ጥይት ቁጥር የለውም። ይሄ የጠላት የነበረ ምሽግ ውስጥ የነበረ ነው። አጠቃላይ ምሽጉም ያው ተሰብሮ በአይናችሁ የምታዩት ነው። ጥይቱም ምኑም ያው ንብረቱ አጠቃላይ እዚህ ያለ ነው። እዚህ ያለ ህብረተሰብ ደግሞ ያው እያንከባከብ ነው ያለ ህብረተሰብ አለ፣ የገጠር ህብረተሰብ አለ። የራሳችን ሬሽን እየሰጠ ነው እስካሁን ድረስ ያለው። የትግራይ ህዝብ አለ እዚህ፣ እነሱ እያንከባከብ ነው እስካሁን ድረስ ያለው። ያው ጠላት የሚያወራው ደግሞ ሌላ ነው በግልባጩ። Maqaan koo Koloneel Tagluu Urrisaan jedhama. Itti gaafatamni koo kutaa waraana 21ffaa Birgeedii Saffaa ajajaadha. Waraanni naannoo kana ture akkuma beekamutti naannoo kana istiraatejii isaa baay'ee diinaf gaarii yoo ta'u, karaa duubatiin karaa harka mirgaatiin akka kunnu godhame. Birgeedii kiyyaan naannoo kana kutee, naannoo kana erga kunnee booda duuban ergaa dhufne naannoo kanaan jiru diinni odoo hin jaalatin dirqamaan sirratti rukkutame. Karaa fuulduraatis karaa duubatiin jidduutti galchine rukkunne akka jirutti meeshaa isaa wajjiniin namni isaattis asitti barbaada jechuudha. Dirqameet iddoo kana erga rukutamee hanga dhiisuu danda'e. Kuni soba isaaniiti. Soba keessa soba isa jedhamu isa dhumaati. Odoo nuyi Allamaaxaa irratti achiis buqqifnee Baartaglaa an jedhamu tokkos hin jira. Mihoonii an jedhamus kana isatti aanee hin jira. Kan odoo rukunnaa jiru, odoo dheeffaa jiru barbadeessinee rukunneedhaa jira. In soban, sobni durii kaasanii sobaa turan. Ammas arrabaan soban dhiibna. Garuu hojii irratti ilaaltu immoo nuyi amma naannoo Addi Taglaayitti dhiyaannee jirra. Dheeffaa jiru, baqachaa jiru. Hordofaa jirraa, duuka bu'aa jirraa, barbadeessa hin jedhu kun is sobaa. Namni barbadaa hin jiru. Birgeediin koo akka jirutti hidhannoo isaa wajjiniin, meeshaa isaa wajjiniin, haamilee isaa wajjiniin guutumaan guutuutti qophii irra jira. Irru rukutaa barbadeessaa ture, borus hin barbadeessinaa. Diinni sobaa, namni kanaan gurra qabuun irra hin jiraatu. Soba isaaniiti kan jedhamu sirriitti hubannoo argachuutu irra jiraata kan jedhamudha. Waraanni akka jalqabaatti bakka sirrii hojjennechaa hin jira garuu akka kiyyatti. Hoo dhufnu muraa dhufne jechuudha lukaan dhufne. Isaan asitti kana cufanii turanii muraa lukaan dhufne hinnaa dhufnu isaan dhokatanii jiranii dhokaasa jalqabne jalqabannaa dhokaasa jalqabnu isaan dhokatanii ciisan. San booda hoo itti siqnu ከባድ መሳሪያ nurratti buusan nurrattis buusan immoo namni alaan godda'amne ከዛ nullee immoo curuufannee itti kaanne isaan illee karaa gaddi isaa deemanii akkuma san namni illee isaan jalaa dhumaa deeme namni isaan jalaa dhumnaan immoo nama dabalatanii akkuma nama dabalatanii san immoo namni dabalamallee hin dhume jechuudha. Dhumnaan karaa isaanii gaddisanii deeman ከባድ መሳሪያ hundi isaaniitu gubannaan deeman jechuudha. እና ariifdha baay'ee bareedaadha. እና itti deemna ammas fuulduratti deemaa jirra. 21ffaan affanamtee du'anii affananii waan baay'ee duba ከባድ መሳሪያ irratti bu'ee waan akkasii jechaa ture. Waan takka hanga ammaa kana as geenye namni tokko waan walaa hin taane jechuudha. Yaa tokko tokko kan kufee kan immoo tasa xiyyitiin illee dhooftu hin jirti. Isaan immoo akkamne nagaan jiran isaan illee jechuudha. Isaan garuu dhumanii darbuu isaanii baay'een gammadeen gara kiyyatti jechuudha. እና isaan immoo iyyuu kan seessan hundi isaaniitu dhumanii ba'an malee keenya 21ffaan nagumaan as geenye kinoo amma as geenyeerra jechuudha. Waraanni naannoo kana ture kana jechuun hin danda'amu baay'isee waan nama dhibuudha wantichi waan hin yaadamnetis iyyuu kan itti hojjetames akkuma argitan kan uumamni bakka kanaallee gaarri kun namni muraasaan kan cufamee karaan darbuu hin dandeechisne beekama kun garuu wanti asitti hin awwaalamne hin jiru meeshaan gurguddoon meeshaan adda addaa kan ammayyaallee taankii jalqabii bifa adda addaatiin kan ijaaraman gaara kana bitaan mirgaa kun qaawwa kana qofa karaan keessa kutee darbu kana irratti wanti hin ijaaramin hin jiru kana garuu bifa cimaa ta'een aarsaa kaffaluun nurra jiraatus kaffalle tu jarri kara kanaan eeganuum gara bitaa gara harka mirgaatiin cabsinee boodaan itti galle kana keessatti hudhamanii hafanii jechaadha diinni kun kanaafuu akka hin eegamnetti utuu dhaadatanu hundumti jaraa asirratti hafanii inni miilli baase immoo fiigee of baase kanaafuu hojiin asirratti hojjetame yeroo hundallee uummata Itoophiyaa kan qaamaan kan gurraan dhagaan kan amma dhumaatti kan nama boonsudha kan asirratti hojjetame jechuun danda'ama. Waa'ee gocha wayyaanee jedhamu kun durumaan dursee kan hin haasa'u kan humna qabu isa kan beekumsa qabu isa kan bulchiisuu danda'u isa kan biyya bulchuu danda'u kan waraana hoogganuu danda'u ana jedhee ofitti amanaa ture. Kun garuu yeroo ammaa hin diigame jechaadha. Gara da'oo shan ja'a jalqabee raasii Allamaaxaa jalqabee ammas da'oo shammoo ja'a qabatee ture. Ja'anuu gadhiisee deemeera gara boodaatti. Amma gara Maqaleetti walitti siqaa jiru jechaadha. Bitaa mirgaa walitti sassaabamanii. Kanaafuu dandeettiin isaas dhaadannoon isaas kana ifa ba'aa jiru. Haamleen waraana kan qabee jirus gara biraanis haamleen jarri qabatanii jiran kana jettee kana ibsuu hin dandeenye humnaa ol baqqaa si gammachiisa yaada jaraas gochaa jaraas tarkaanfiin jarri fudhatanus waraana keessa yeroo waraanaa deemanus nama qaamaan argi waan argitu sana dhageesse sana hubattu nama dhukkubsate yookaan nama socho'uu hin dandeenye kan sosochoosudha gochaan waraanaa amma hojjetaa jiru kun. Kanaafuu bakkuma hundaanuu karuma hundaanuu illee gammachuu cimaa cimaan natti dhaga'ama gochaa amma asirratti raawwatame kanaafuu kutaa waraanaa 21ffaa kan jedhamu durumaallee hin beekamti jarris hin beeku dhumti jedhanii yeroo hunda haasa'u. 21ffaan garuu namni achi keessa jirus hin dhumu seenaan sees hin dhumu ittuma durba ittuma darbee itti fufaa jira. Kun waan qabatamaa ta'e maqaan sees hin jira seenaan sees hojjetamaa itti fufaa jirti namni sees gurmaa'ee jabaatee wal jabeessee gara Maqaleetti deemaa jirra namni dhume hin jiru. Wallee bifa addaatiin miidiyaa hordofuu danda'an ta'an kanallee nu dhaga'anii gaarii ture een jedha. Maaliifuu achitti wal arginu. Maqaan kiyya ajajaa 10 Dajanee Girmaan jedhama. Naannoo kana amma argitanii kanatti raayyaan ittisa biyyaa seera kabachiisuudhaaf uummata keenyaaf uummata Itoophiyaatiif amma har'aa an jirru diina jechaa jirra jechuudha. Kanaafuu immoo itti fufnaa amma seerri kabajamutti uummata Oromootiif uummata Itoophiyaatiif dhaamsi godhu seerri in kabajamaa dhiiga raayyaa ittisa biyyaatiin ijoollee ishiitiin Itoophiyaan ni bilisoomti seerris ni kabajamaa itti fufnaa Maqaleetti olaa agarru. Maqaan koo Fiqiruu Tasfaayee Waajjiraan jedhama. Boolla inni qofforee gale hundumaa gallee duuka shiranni xaxe hundumaa diigne. Waan inni qopheeffate meeshaa waraanaan ittiin biyya balleessuuf qixaa'e hundumaa harkaa balleessine injifannoon amma kan uummataati. Kan uummata Itoophiyaa ta'e jechuudha. Kanaafi uummannis immoo kana irratti baree injifannoon kun kan uummataati. Uummata saamaa ture. Wanti kun Wayyaanee jechuun uummata waan uummata keenyatti himamu mini. Nama meeqa jalaa balleesseera. Hirmaannaa inni gochuu qabu ammayyuu dachaa dachaadhaan dabale. Maaliif waraanna jiru kuni hirmaannaa uummataa baay'ee barbaadasi. Wanta godhamuu qabu. Shira isa kanaan duraa irraa diigaa jira. Irraa waan inni itti dukkaneesse halkan inni itti dukkaneesse sana deebisee ibsaa jira waraanni kun. Ammas immoo injifannoo kana amma xumuraatti biraatii hin hafnu. Uummannis immoo kanaan hirmaannaa guddaatti gochuu qaba. Boolla inni qotate wanta inni sirriitti wanta inni mijeeffate haalli isaa hundumtuu harkaa badeera. Gara abdii kutannaa isa macarrashaatti galeera. Dhumateeraaf jechuudha. Birgeediin kun jechuun isaaf baay'ee birgeedii inni itti sodaatudha. Aandenyaa jechuun isatti sodaa guddaa qaba. Humna waraana inni itti akka Itoophiyaatti sodaatudha yuuti. Dhugaa dubbachuuf ennaan jechuudha. Kan kaa'umsaaf ta'umsa isa kaa'uu dhawwee kan hafuura baafachiisuu isa dhawwee gatii ta'eef. Sodaa kana maa fi uummata isaanii sana goyyomsee maallaqa harkaa saamaa jira. Uummannis immoo akka beeka humnattiin kun maal akka taate gatii beekuuf maallaqa harkaa fuudhuuf ammas isaaniin saba isaanii sana dogoggorsuuf jedhee nama akkasii moo'ee barbadeesseeran jedhee dubbata malee nun kunoo jira. Suma argaa jirudha. Uummanni kunoo dhaabbatee ma jira. Aandenyaan immoo sarratti mootiidha. Maqaa balleessa maqaa balleessiiti yoo asee siruma sobaan ijaarame gatii ta'eef ammayyuu soba hin dhiifne irraan baranne jechuudha. Sobummaa isaa malee tokko kan keessaa waa ta'es hin jiru. Injifannoo waan jirte immoo naatti. Ajajaa 10 Bayyan Sofiyaaniin jedhama. Mootummaa Wayyaanee shira nurratti hojjete mootummaa Itoophiyaan takka akka hin taane addaan bittinneessee kaayyoo isaanii bakkaan gaachuu fi akka ammaan durallee nu zarafaa turanitti ammas hattummaa san bakkaan gaachuuf akka mootummaan uummataa fi mootummaan tokko hin taane mootummaa keessa shira addaa hojjechaa ture. Asirra qofa osoo hin ta'in naannolee adda addaarra warra nama ajjeesu Oromiyaa keessa dhaqee uummata leenjisee geggeessee uummata naannoo Amaaraa ajjeechaadhaan irratti raawwate Oromootu isin ajjeesu jira jechuudhaan saba Itoophiyaa gurguddaa lamaan walitti naquudhaan waan shira adda addaa hojjechaa ture. Kaayyoo isaan qaban san jalaa cabsuudhaan mishigii isaan qotatanii jiranillee bakka isaan seenan jala seennee ajjeesuudhaan kan harka kennates wallaanuudhaan asiin geenye jirra. Mishigii hanga ammaatti cabsaa turres haala gaariidhaan xumurreerra. Hoggaan isaan biyya keessa uummata isaanii kana keessa as darban Amaaraa fi Oromoon dhufu jirti. Isin qalanii mana baqadhaa jechuudhaan uummata naannoo karaa kanarra jirullee akka isaan mana hin teenye gochuudhaan waan adda addaa hojjetanii jiran. Noo bakka geenyetti akka nuti nama ajjeesuu hin dhufne akka nagayitti biyyattii eeguu dhufne itti ibsuudhaaf itti ibsinee beeksisuudhaan uummatallee simachaa akka nuti nama ajjeefne akka nuti nama barbadeessu hin dhufin akka biyya nageechi qofaaf biyyaaf dhaabbanne argisiisuudhaan as geenye jirra. Shirri isaanii yoomillee galma hin ga'u. Oduun isaanii akkuma duraanillee ture galma ga'uu hin danda'u. Borullee galma hin ga'uu fi akka galma hin geenyeef abdii guddaan qaba. Asirra Yaaqub Jimaan Muhammadin jedhama. Uummanni keenya illee nu booda nu deeggaraa jiru akka miidiyaa adda addaatiin waan adda dhageenyutti deeggarsi isaanii illee gaariidha. Nuti illee uummata keenyaaf waan dhaabbanneef halkanii guyyaa beelonne dheebonne rakkanne otoo hin jennetti rakkoo takka illee hanga ammaa agarree ni injifanna ni moona. ባካሄድናቸው ውጊያዎች ወሳኝ የሚባለውን ምዕራፍ ተቆጣጥረናል። አሁን ይሄ አዲቀይ መግቢያ ላይ በጣም አስቸጋሪ ቦታዎች የተፈጥሮ መሰናክሎች አሉበት። እንደገና የጁንታው ቡድንም ጠንካራ ኮንክሪት የሆኑ ምሽጎችን ቆፍሮ ታንኮችን፣ አየር መቃወሚያዎችን እዛ ውስጥ ቀብሮ ጠላትን ለመግታት ሞክሮ ነበር። እጅግ በጣም እልህ አስጨራሽ በሆነ ጀግንነት ጠላት እዛ አካባቢ ያለው ሙሉ በሙሉ ተደምስሶ የነበሩ አየር መቃወሚያዎችም ታንኮችም ተደምስሰው እዛ አካባቢ ያለው ጠላት እንዳይወጣ ሰራዊታችን በተለይ ልዩ ኃይልና ኮማንዶም በዚህ ግንባር የተሰማራው ኃይላችንም ከጀርባ በጥልቀት ውጊያ ከጀርባ በመግባት እጅግ በጣም ጀግንነት የተሞላበት ስራ በመስራት ጠላት ከፊት ለፊት ያለው ሲመታበት ከኋላ በሲኖትራክም በገልባጭ በተለያዩ መኪናዎች እየጫነ እያስገባን የነበረው እዛ አካባቢ ሙሉ በሙሉ ተደምስሶ አዲቀይህ ነፃ ሆኗል። እሱ ሰርቋቸው የነበሩ ዘርፏቸው የነበሩ ብረቶች ሁሉ አብዛኛው በእጃችን ገብቷል። የሚቀጥሉት ደግሞ ተቃጥለዋል፣ ወድመዋል። ከእንግዲህ በኋላ ጁንታው በከባድ መሳሪያ የሚተኩስበት ሁኔታ የለም። ያው እንዳያችሁት ከባድ መሳሪያዎቹ ሁሉ አልቀዋል፣ ተደምስሰዋል። በአየር ኃይላችንም በሰራዊታችንም ከእንግዲህ ያለው ነገር በጣም የቀለለ ነው ብሎ መውሰድ ይቻላል። የእነሱ ውሸት ማለቂያ የለውም። የእነሱ ውሸት የሚያልቀው እነሱን ስንይዝ ነው። እነሱን ስንይዝና ወደ ህግ ስናቀርብ ስለሆነ የእነሱ ውሸት ማለቂያ የለውም። ሰራዊታችን እየገሰገሰ ነው። ከመቀሌ በጣም በቅርብ ርቀት ላይ ነው ያለ ነው። በጣም ስትራቴጂክ የሆኑ ቦታዎችን ተቆጣጥረናል። ጠላት ሙሉ በሙሉ አዛብተነዋል። የመጨረሻ ደምስሰነዋል የምንለው በእጅ ስንይዘው ነው። በእጅ ስንይዘውና ለፍርድ ስናቀርበው ነው። ስለዚህ የኢትዮጵያ ሕዝብ በሱ መግለጫ መወናበድ የለበትም። ምክንያቱም ስለሚታወቅ ማለቂያ የሌለው ውሸት ስለሆነ ይህንን ውሸትም ለማጥፋት ነው ሰራዊታችን እየዘመተ ያለውና በቅርብ ጊዜ እነዚህ ውሸቶች ሁሉ ይጠፋሉ ብለን እናምናለን። ሰራዊታችን በድል ላይ ድል እየተረማመደ ነው የሄደው። ሰራዊታችን ተጠቅቷል። በራሱ በወገኑ ታርዷል፣ ተገሏል። ልብሱን አውልቀው ሳይቀብሩት ቀርተዋል። ይሄ ሁሉ በደል ደርሶበታል። በዚህ በጨካኝና አረመኔው ጁንታ ቡድን ላይ የመረረ ጥላቻ አለው ሰራዊታችን። የኢትዮጵያ ሕዝብም የትግራይ ሕዝብም ልብ ሊለው የሚገባ ሰራዊታችን መቀሌ የሚገባው ጁንታውን ለመያዝ ነው እንጂ መቀሌ ለመውረር አይደለም። መቀሌ ያለው ሕዝባችን የኛ ሕዝብ ነው። ይሄንን አይደግፍም። ጁንታው መቀሌ አካባቢ ያለው ሕዝብ ብቻ ነው አጠገቡ ያለው፣ እሱንም በግድ ይዞት ነው እንጂ የመቀሌ ሕዝብም ቢሆን ከሱ ጋር መሆን ፈልጎ አይደለም። ከእጁ ሁሉም ዞኖች ካሉት ዞኖች ሁሉም ዞኖች ከእጁ ወጥተዋል። ህዝቡ የሚደግፈው ቢሆን ኖሮ በሰራዊታችን ላይ ይተኩስ ነበር። ህዝቡ የማይደግፈው ጁንታው በኃይል ህዝቡ ይደግፈኛል ብሎ በኃይል እያስገደደ የሚታኮስ እንደሆነ ተረጋግጧል። ስለዚህ አሁን የቀረው ነገር ያው መንግስት መግለጫ አስተላልፏል። የመቀሌ ህዝብም መግለጫውን ሰምቷል። በተቃረብን ጊዜ የመቀሌ ህዝብም ቢሆን በጁንታው ላይ እርምጃ ይወስዳል ብለን እንጠብቃለን። Ministeerri Muummee Abiyyi Ahmad durataa Gamtaa Afrikaa Siriil Raamaafoozaan Itoophiyaatti duula olaantummaa seeraa kabachiisuu gaggeeffamaa jiru waan hubataniif galateeffatan. Pirezidaantiin Afrikaa Kibbaa fi durataan Gamtaa Afrikaa Siriil Raamaafoozaan hojii olaantummaa seeraa kabachiisuu fi yakkamoota seeraaf dhiyeessuu hojjetamaa jiru irratti Ministeera Muummee Abiyyi Ahmad hubannoo kennameefii jira. Ministeerri Muummee Dr. Abiyyi Ahmad jiila durataa Gamtaa Afrikaa Siriil Raamaafooza, Pirezidaantii Laayibeeriyaa duraanii Elen Joonsan Sarliif, Pirezidaantii Moozaambiik duraanii Jookiim Chiisaanoo fi Pirezidaantii Afrikaa Kibbaa duraanii Kigaaleemaa Mootaalaan simachuun dhimmoota wayitawaa biyyattii irratti mari'ataniiru. Biyya birmadummaa ofii qabdu balaan namtocheen yoo irra qaqqabu biyya balaa irraa hambisuudhaa fi murtiin yeroo dirqamaa raayyaa ittisa biyyaa kan gaafatu yoo ta'e rakkoowwan gama duula gaggeeffamuutiin kanaan uumamuu danda'u hambisuudhaa fi murteewwan garagaraa ni darbu. Murtee kanneen keessaayis gareen tarkaanfiin seeraa irratti fudhatamu seeratti dhiyeessuudhaaf labsiin yeroo murtaa'eetu kennamaafi. Seera Itoophiyaa cabsuun Onkoloolessa 24 buufata raayyaa ittisa biyyaa ajaja kaabaa to'achuudhaaf kan karoorfate gareen juuntaa Abuut garuu karoorri isaa otoo hin milkaa'in jala fashalaahee jira. Gareen kun seera biyyattii waan cabsee fi tarkaanfiin olaantummaa seeraa kabachiisu raayyaa ittisa biyyaatiin erga calqabamee torbaanota lakkoofsisee jira. Lammiileen nagayaa tarkaanfii olaantummaa seeraa kabachiisuuf fudhatamaa jiru keessatti akka hin miidhamnee fi karaa bilchinaa fi saayinsaawaa ta'een tarkaanfiin gama raayyaa ittisa biyyaatiin garee kanarratti fudhatamaa jira. Gareen Abuut seeratti of dabarsee akka kennuuf carraan yeroo lama kan kennameef ta'us dhalootuma isaatii kaasee ani yoo Itoophiyaa hin bulchinee gubeen facaasa kan jedhu gareen Abuut waggoottan 27f rakkoo guddaa lammiilee biyyattii irraan gahaa turee jira. Murni Abuut kun seeratti akka dhiyaatuuf yeroo kennameef diduudhaan ammas dheebuu aangoo ibsachuudhaaf daldala siyaasaa gaggeessuudhaan uummata Tigraay giddugala godhachuudhaan lubbuu dhaloota biraa wareega gochuudhaa fi garee carraaqaa jiru akka ta'e ifatti of mul'isee jira. በየጊዜው 72 ሰዓት ሲጨምርልን Yeruma yeroon sa'aatii 72 nu eda'am, garuu hanga ammaa nu hin qabnem. Kunoo anis ni jiram, amma hardhamoo kaleessa sa'aatii 72 eda'e jedhu. Gareen juuntaa Abuut kun aangoo seeraan alaa isaa dheereffachuudhaa fi dhala namaa addaan qooduudhaan tarkaanfiin ajjeecha lubbuu akka irratti fudhatamuu fi Ergama garee humna badiitiidhaaf ijaaree carraa kanatti fayyadamuudhaan harka kennataa kan jiran ta'uu, namoota qulqulluu qoraan abiddaa gochuun ofii isaati lubbuu isaa hambisuudhaa fi carraaqqiin godhaa jiru qaama olaantummaa seeraa kabachiisuun tarkaanfiin irratti fudhatamaa jira. በማይካድራ የፈጸመውን ጅምላ ጭፍጨፋ Maayikidiraatti kan raawwate ajjeechaa jimlaa naannawa Maqaleetti ammas raawwachuudhaaf bakka tokko tokkotti humna dabalataa biyya alaatiin waraanni irratti baname jedhee olola sobaa odeessaa jira. Yeroo ammaa kana Maqaleetti ajjeechaa jimlaa raawwachuuf viidiyoo waraabee addunyaatti dhiyeessuuf hojjechaa jira. Uffata loltuu Itoophiyaa fi Eertiraa warshaa Almadaatti oomishaa jira. Gareen kun aangoof jecha badii guddaa hojjeteera. Gareen Abuut Itoophiyaa bulchuudhaaf carraa karaa afaan qawweetiin labsee argate har'a Maqaleetti maan'effachuudhaan uummata Tigraay magaalaa keessa jiraatuu fi lammiilee naannoo Tigraay jiraatan akka tarkaanfii fudhatamaa jiruun miidhamanii fi hojjetaa kan jiru ta'us, tarkaanfiin fudhatamaa jiru kun yakkamtoota hawaasa nagahaatiin gargar baasuudhaan akka tarkaanfiin irratti fudhatamaa jiru gochuun utubaa guddaa olaantummaa seeraa kabachiisuuti. መንግስታችን የሰላም ጥሪ አድርጎላቸዋል። Mootummaan keenya waamicha nagayaa taasiseefii jira. Yeroos kenneefiira. Uummata nagayaa fi loltoota homaa hin beekne hidhannoo hidhachiisee dogoggorsiisuuf miidiyaa isaatiin olola sobaa hafarsaa jira. Ammas taanaan yeroon hin darbine milishaa fi hidhattoonni naannoo Tigraay harka akka kennaniif waamicha goonaafi. Xurumbaa gareen juntaa kun sa'a dhumaa irratti afuufaa jiru gurri isa caqasu dhabamee jira. Uummanni nagahaa albee shunkurtii ittiin muratu qabatee humna hidhateen akka wal waraanuuf labsii dabarsaa jira. Gareen kun Itoophiyaa yeroo aangoo qabatu sana malee Itoophiyaa har'aa kana Bara 2013 taa'e irratti akka argamuu hin dandeenye obbo Jawaar Mohammadii fi Baqqalaa Garbaa xalayaadhaan ibsan. Dhaddachi yeroo mana hidhaa isaaniitti dhiyaatu akka hundaa'uuf gaafatan. Manni murtii federaalaa Liddataa dhimma himatamtoota galmee obbo Jawaar Mohammad jalatti argaman ilaaluuf guyyaa har'aa dhaddachaa ooleera. Beellamni Sadaasa 18 bara 2003 oolame kunis galmeen himataa shororkeessummaa obbo abbaan alangaa dhiyeeffatee fi deebii abukaattonni barreeffamaan dhiyeessan ilaaluuf ji'oota duraa kan beellamame ture jedhamee jira. Haa ta'u malee, obbo Jawaar Mohammadii fi Baqqalaa Garbaa dhaddachaa kanarratti maaliif akka argamuu hin dandeenye xalayaa manni murtii federaalaa dhaddachaa yakka Liddataatiif barreessanii ibsanii jiru. Qabiyyeen xalayichaas himatamtoonni lakkoofsa galmee yakkaa 260215 jalatti argaman keessaa obbo Jawaar Mohammadii fi obbo Baqqalaa Garbaa beellama dhaddachaa Sadaasa 18 bara 2013 irratti hafuuf isaanii kan beeksisudha. Sababni dhaddacharraa of hambisuu isaaniis dhimmi nuti ittiin himatamne ifa ta'uu dhabuusaa, akkasumas siyaasa biyyattii keessatti qooda qabnu ololaa fi maqaballeessii miidiyaaleen nurratti oofaa turaniin eenyu caalaayyuu balaadhaaf saaxilamoo ta'uu akka dandeenyutti waan amannuuf kan jedhu xalayaa kana keessatti ibsamee jira. Dabalataanis bakki nuti itti hidhamnee jirruu fi manni murtii nuti itti himatamne gidduu daandii walirraa fagaachuusaa cinatti dhiphinni karaa Qaallittii fi Lidataa jidduu jiru carraa balaaf saaxilamuu keenya baay'ee ol kaasa jennee waan shakkinee fi kan jedhu yoo ta'u, haalli siyaasaa fi gaaga'ama jeequmsa biyyattii keessatti ol ka'aa jiruun eegumsi isaaniif eegamu amanuu akka itti ulfaatu ibsanii jiru. Imala daandii dheeraa mana hidhaa Qaallittii fi hanga mana murtii federaalaa Lidataa gidduu jirutti balaan nuti sodaanneef yaaliin yookiin aggaamiin xiqqoollee yoo nurratti taasifame muddama siyaasaa biyyattii yeroo ammaa keessa seentee jirtu eda'uudhaan biyya kana rakkoo hamaaf saaxilaa sodaa jedhu qabna. Sababa keenyaa fi biyyattiin gaaga'ama keessaa ba'uu hin dandeenyetti akka seentuu hin barbaannus jedhanii jiru. Xalayaa kanarratti akka ibsanitti, murtii haqaa qabeessaa saffisaan argachuu barbaadanis nageenya biyyattii waliigalaaf jecha beellama dhaddachaa Sadaasa 18 bara 2013 irraa akka hin argamnedha. Manni murtii federaalaa Lidataa sodaa fi shakkii isaanii hubachuudhaan furmaata akka kaa'us kan gaafatan yoo ta'u, beellamni itti aanuuf ammoo manni murtii yaada keenya giddugaleeffachuun dhaddachaa yeroo naannoo nuti itti hidhamne jirutti dhiyeessuun akka nuuf hundeessan kabajaan gaafanna jechuun gaafatanii jiru. Olmaa dhaddachaadhaa ilaalchisee garee abukaattota dhimma hidhamtoota siyaasaa Oromoo hordofaa jiran keessaa tokko kan ta'an ogeessi seeraa obbo Kadir Bulloo bilbilaan dubbisnee jirra, itti dhiyaadha. Kadiir Bulloo jedhama. Abukaatoo warra amma himatamu kan Jawaarriif obbo Baqqalaa fa'a tokko keessa. Akkaatuma kanaan gaafii isin gaafattanii obbo Jawaar fa'a hin dhiyaanne. Maaliif kaleessa iyyannoo dhiyeessanii turan? Iyyannoo kana har'a dhaddacha dhiyeessineerra. Iyyannoon sun maal kan jedhu, sababa tokkoffaa yeroo ammaa haala biyyattiin keessa jirtuu fi nageenya keenyaaf rakkoo shakkii guddaa waan qabnuu fi asii karaa dheeraa bakka amma itti dhabne kaanee haga achi geenyutti rakkoon tokko yoo nurra gahuu waan danda'u, kun ammoo rakkoo wanta boodurra ga'e biyyattii irratti rakkoo biraa fiduu waan danda'u, sababa kanaaf hin dhiyaannu. Kanaafuu akkaataa seerri jedhuun akkuma nama tokkoo daddafanii akka murtii argannu fedhii haa qabaannullee, haa ta'u malee garuu biyyaaf jecha, nagaa biyyaatiif jecha beellamni kun darbeeti kabajamaan manni murtii bakka nu jirrutti haala nageenyi keenyaa fi nageenyi warri himataman marti nu eegamutti dhaddacha bakka nu jirrutti akka nu dhaabu kan jedhu dhiyeessine. Akkaatuma kana manni murtii waan jedhee, iyyannoo kanarratti kanaaf fulbaata kennuu kan dandeenyu qaama bulchiinsaa waliin waan ta'eef, qaama bulchiinsa mana murtii walii gala federaalaa waliin mari'anneeti ajaja isarratti kennuuf gaafa arfaasa bultii 8/2019 kanaaf rabashoota ganamatti qabamee jira kana ka fakkaatu. Dabalataan immoo kan ture abbaan alangaa yookaan ጠቅላይ አቃቤ jedhamu iyyannoo asiin dura yookaan mormii dhiyeessinirra deebii haa kennuuf ture, deebii kennee jira. Dabalataan immoo ministeerri yookaan abbaa alangaa armaan dura yaada kennee tureen iyyannoo irra dhiyaatee ture haala seeraan deemuudhaan odoo manni murtii irratti murteessine mirga odoo irratti ragaan hin baane taanee yaadamu yookaan fudhatamuu qabu irra darbuudhaan rakkoo akkan uummanni adda addaa incriminate yookaan yakkamaa godhee waan ta'eef dhiyaatee akka nu yaada nu gaafatamu kan jiru ture. Haa ta'u malee manni murtii ajaja yoo kennu biiroma akkuma walitti qabaatii yaada kennanii jiran, garuu nu kakaafnee turre. Asirratti nu ka gaafanne abbichi akka mataa isaatiin dhiyaatee haa dhiyaatu ture. Haa ta'u malee amma kan kenname akka abbaa alangaati. Kanaafuu addatti gaafatamuu qaba kan jedhu yoo ta'u, manni murtii dhumarratti maal jedhee, nullee kan kennine akka abbaa alangaatitti yaada haa kennani jennee, haa ta'u malee akka dhumarratti kan laallu ta'a kan jedhu yoo ta'u, dhumarra manni murtii maal ajajee dhimma kana ilaalchiseetti, jechi inni jedhe sun, ministerichi jedhe kuni akka afaan faranjiitiin barreeffame afaan amaaraatiin jijjiirameeti baallama dhufu irratti akka dhiyaatu kan jedhu ajaja kenne kana wal barsiisee. Muummeen ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmed pirezidaantii Laayibeeriyaa ta duri Ellen Johnson Sirleaf, pirezidaantii Moozaambiik ka duri Joaquim Chissano fi nam pirezidaantii Afrikaa Kibbaatii fi itti gaafatamaa Waldaa Afrikaa Cyril Ramaphosa fuula bu'eetiin dhufe Kgalema Motlanthe waajjira isaa Finfinnee jiru keessatti wal mari'atan. Akka oduu biiroo muummee ministeeraatii argannetti, aga guddaan waan mootummaan isaa naannoo Tigraay keessatti nagaa kabachiisuuf hojjechuu jedhirratti wal mari'atan. Akka muummeen ministeeraa warra marii dhufu kanatti himetti, mootummaan isaa waan miilootii TPLF waraana barbaaduuf tolchaa bahan jedhe ganna 2 cufa caalaa obsaa akka baan dubbate. Obsum kana keessa ajaja waraana federaalaa Tigraay jiru lolanii jedhe. Hojiin mootummaa ganuu sunii fi seera eegsisuuf tanatti seennee jedhe. Mootummaan ammoo seera kabachiisuu fi itti gaafatam qabaa jedhe muummeen ministeeraa. Mootummaan isaa yoo nagaa kabachiisu immoo uummata nagaa akka inni waraan jidduutti hin miidhamnelleen eegaa tanumaan hojjetallee jedhe. Waraanilleen magaalaa fi laf namni itti gubbatu keessatti nagaa namaatiif jecha achitti hin lolu jedhe. Koree yayyabamtee qarqaarsi nama naannoo sunii barbaachisummaa koree sunii irraa illee dubbate. Ministeera nagaa waliin ta'aniitiin akka uummati naannoo sunii qarqaarsa argatu, qarqaarsi dhaabbileen tokkummaa mootummootallee keessa jiran akka qarqaaran waan mootummaan isa hojjete jedhe deebi'ee dubbate. Kana maleellee mootummaan warra baqatellee qarqaara. Naga lafaalleen tissa Itoophiyaa gochii cuftii walqixxeen qoodu keessa qabdu qabaachuuf hojjannaa jedhe. Eegee mootummaan Itoophiyaa lolu dhumaa waraana miilota TPLF Maqalee jiran irratti jalqabni jedheen duubatti nama hedduutti naannoo suni baqachuu jira. Tokkummaa mootummootaatti itti gaafatamaan dhaaba baqattootaa UNHCR Filippo Grandi Suudaan Kaartuum laaluu jira. Fuula baqattoota Itoophiyaa 43,000 caalan keessa jiran. Eegi Tigraayitti Sadaasa dabre keessa waraanni jalqabee asitti nama 43,000 caalatti achi keessa baqate. Suudaanitti baqate. Suniin duratti naannoo Tigraay keessatti baqataa miliyoon 1 jiraate. Warri kun hagi guddaan Suudaan kibbaatti baqate. Giraandiin kunin fuula UNHCR baqatatti qarqaaruu jiru kan mootummaa waliin ta'eetiin baqatatti qarqaaruu jiru laale. Sun maleellee baqattoota Suudaan gama dhiyaa jiranillee laala. UNHCR mootummaa Suudaan waliin ta'etti baqattoota qarqaaruu jira. Dhaabbileen qarqaarsaalleen nyaataaf, da'oo fi waan akka akkaatiin baqata qarqaaruu jiran. Maleellee UNHCR warra baqatan keessa nam 10,000 gara Rakkaabuu geesse godaansise. Maatii gargar badellee walitti barbaaduu jiran. Diiram kanallee xuyyoorii midhaan qarqaarsi UNHCR toonii 32 baatee deemu Dubaay ka'ee Kaartuum ga'e. Xuyyoorii dhibiilleen wixatu dhuftu toonii 100 fa'aateetiin qarqaarsaaf geessuuf qophii jira. Ogeeyyota fayyaa naannoo Amaaraa keessa laflolii keessa jiru dhaqaniitiin biyyaa wallaanaa ba'anii kalee galaniitiin simatan. Jari marsa qaraatiin achi dhaqee jedhan kun nam 11 torban 3 achi turan. Lafa Abrahaajii haga hospitaal Humaraa dhaqaniitiin madooleen wallaanan jedhan. Warri hojii tanaaf achi dhaqe keessa tokko nama ogummaa narsiitiin hojjetu. Balaanesh Baayyuuti hospitaal Felege Hiwot Bahirdaar jiru deemteetiin ebele ebele adon jedhiniyyuu nam cufaa wallaana baanee jette. Salaamaawut Abdallaalleen keessumattuuyyuu wanni isiin ijjecha Maayikaadiraatiin wal qabateetiin argee jette waan akka malee namsuu kaneessa jettee jette. Asteer Misgaanaa oduu Baahir Daarii ergiten. Filannoo pireezidaantummaa Burkiina Faasoo akka mul'atutti pireezidaanti Rooch Kaabooree ammallee harka 58 mo'ateetiin marroo lammeessuuf biyyi bulchuuf itti jira. Bulchooti paartii mormituu ammoo akka itti filatan akka filannoon itti deemte waan hedduu badetti jira seeriitti qixeeffanneetiin falannaa jechuutti jiran. Biyya afaan Oromoo caqasuu jirtan. Mootummaan Ameerikaa haaraa iji lamaan duubatti hojii jalqabuuf akka qixeeffachuu jira. Pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp Joo Baayiden dorgommii filannoo moo'ee jedheetiin dhugan galchineef hin mirkaneessineefillee. Yoo ammoo Electoral College dhugumaanuu Baayiden mo'atee jette hojii irra bu'aaf jedha. Electoral College dhaaba filannoo Ameerikaa to'atu abbaa mo'atu mirkaneessee waraqata ragaa kennaaf. Jaree ammoo ragaa kana duru muddee keessa kennaa ammallee torbaan sadiin duubatti abbaa mo'ate jedhanii kennan. Ameerikaan guyyaa gannum gannatti ulfeeffattuutu jira. Guyyaa galata yookaan ammoo Thanksgiving kaleerra oole. Guyyaa ittaanutti ammoo ardhi jechuun dhaabbileen daldala gurguddoo fi xixiqqoolleen mi gurguratan akka malee gatii irra bu'aniitiin namaa gurguran. Harka 50 60 sunii ol irra bu'ee gurgurulleen hedduu. Mi'a elektirooniksiitiif mana fa'a. Dhaabbileen daldala gurguddoon Walmart haga Best Buys dhaabbilee hedduutti ardha waan kana akka kanaan mi gurguruu jira. Namni karaa koronaan manaa dhowwalleen gabaa tanaaf jedheetiin namni hiriir galeetiin oowwu nafa laalaniitiin walitti gallakkisan waan bitate tuulatee gadiyyaa guyyaa galataa kalee kanatti fulaan hedduun cufaa oolti. Dhabii Walmart ardha ammoo barraaqaanuu banateetiin namni itti duudee oo bitachaa oole. Best Buy-illeen sunum barraaq sa'aatii 11tti banani. Targetilleen akkuma kan Kohl's. Dhaabbileen gurguddoon cuftee akkuma kan mi gurgurachaa ba'an gatii irra bu'aniitiin. Vaayirasiin koronaa jiran fa'a akka malee Ameerikaa keessatti dabalaa deemuu jira. Hospitaal dhiphisuu jira. Namni tanaan lubbuu dhabe 260,060 yaayyuu caale. Namni irratti argan ammoo 13 miliyoona deemuu jira. Qorsi argan ammoo abdii qaba. Awustiraaliyaatti ammoo magaalaa biyyi sunii guddoon lammeessoon Viktooriyaatti haga guyyaa 28 keessatti dhib kan nama irratti hin argine akka ogeeyyotii fayyaa jedhanitti. Gamkaaniin Biriteen akka Yuunivarsiitii Oksfordii fi dhaabii AstraZeneca qorsi vaayirasii hojjechuu jiran kana kadhumgan kana irratti qooduuf qopheessanii akka tokkollee taatu ammatti wal jala kennan gaafatan. Dhaabi kun dhumgan kana irratti qorsi miliyoona 4 addunyaa qooduuf kurfoo jira. Mana murtii Tarkii nama 400 caalaa kan mootummaa gargalchuuf hojjechaa ba'an jiru keessa nama 300 irratti balleessa muree balleessaan tun haga lubbuun jiran hidhu. Jara kun hagi tokko abbootii waraanaa fa'a hagi kaan ammoo namuun jireenya nufi jiraatu. Kan akkanaatiin shakkaniitiin qabanii hammi matanii balleessatti muran. Warri kun ganna 4n duratti mootummaa pireezidaant Recep Tayyip Erdogan gargalchuuf lolee lolchiisee jedhanii himatan. Warra tanaan shakkan keessa 475 mana murtii deddeebi'aa ba'an. Lolee mootummaa gargalchuuf lolan sun nam 250 galaafate. Tan maleellee nama 130,030 caalaa hojii mootummaa irra. Raashiyaan buufata galaanaa Sudaan kan handaara galaana Diimaatti maadhee humna galaanaa ishee ijaarrachuudhaaf waliigaltee tolfachuu ishee dubbatti. Kun hundeeffamnaan Afrikaa keessatti maadhee waraanaa Raashiyaa isa jalqabaa ta'uu isaati. Xiinxaltoonni immoo waliigalteen Sudaaniif Raashiyaa gidduutti tolfame kun hariiroo Sudaan yeroo ammaa Yuunaayitid Isteets waliin fooyyeffachuuf carraaqaa jirtu walxaxaa taasisuu mala jechuun dubbatu. Gabaasaa Naabaa Muhiddin Nugusuutu dhiyeessa. Kutaan Afrikaa Bahaa keessumaa naannoon gaanfa Afrikaa jedhamuun beekamu yeroo kamiin caalaatti dhiyeenya kanaan as qalbii addunyaa hawwatee jira. Dhimmi ijoon qalbii addunyaa itti hawwate waa'ee jeequmsa Itoophiyaa keessaa haa ta'u malee oduu biraatiin garuu Raashiyaa fi Sudaan waliigaltee waraanaa tokko mallatteessuu isaaniidha. Gabaastuun VOA Nabaa Mo'addiin akka gabaasteetti Raashiyaa fi Sudaan qarqara galaana Diimaa irratti buufata humna galaanaa yookiin Navy base ijaaruudhaaf walii galanii jiru. Kana jechuun Moskoon dachee Afrikaatti yeroo jalqabaatiif buufata waraana galaanaa qabaatti jechaadha. Faallaa kanaatiin immoo dhiyeenya kana Sudaan maqaa ishee shororkeessummaan xuraa'ee ture haqsiisuudhaaf Ameerikaa waliin hariiroo gaarii eegaltee kan turte ta'uu ni yaadatama. Waliigalteen isheen amma Raashiyaa waliin goote jedhame kun garuu sana xaxaa godhaa jedhu xiinxaltoonni. Egaa akka ibsi gama Raashiyaatii ba'e mul'isutti yoo ta'e Sudaan kutaa galaana Diimaa daangaa isheetii Poort Sudaan jirutti Mooskoon buufata humna galaanaa yookiin naval base akka ijaartuuf waggoota 25f kireessiteettiifi. Kana qofa miti, akka walta'iinsa sanaatti kiraan kun waggaa 25 boodas akka haareffamu asumaan walii galameera. Daawudhaan pirezidantiin Raashiyaa Vilaadimir Puutiin walta'iinsa sana akka mallatteessaniif ministira isaanii ittisaa ajajaniiru jedhama. Puutiin amma waliigalteen kun akka mallattaa'u haa ajajan malee bara 2017 keessa ture. Raashiyaan hoogganticha Sudaan duraanii Omar al-Bashir waliin kan waliigaltee kana mallatteessite jetti Nabaa Muhaaddiin. Waa'ee buufata waraanaa ijaaramuuf yaadame kanaa xiinxalaan biyya Sudaan Majid Naab faayidaa isaa innaa ibsan, Raashaan naannoo kanatti gootu Afrikaatti luka dhaabbachuuf yookiin of ijaaruutti fakkeessanii, sun immoo mala yookiin teeknikaan malee kan tarsiimoo irratti hundaa'e miti jedhan. Sana jechuun waa'een isaa Ameerikaadhuma dhaarsuudhaafi. Innis dhiibbaa Yuunaayitid Isteets olaantummaa Raashaa naannoo Siiriyaa fi Liibiyaatti qabdu laaffisuudhaaf gootu irratti tapha mataa isheetii taphattee haalli sun akka wal madaalu gochuufi jedhu. Egaa buufanni humna galaanaa ijaaramuuf yaadame kun dooniiwwan 4 kan qabaatuu fi bidiruuwwan humna niikularaa nyaachifatan yookiin fe'atan kan haammatu, walumaa galatti loltoota yookiin hojjettoota humna galaanaa 300 oliin kan ijaarame. Kaameruun Haarsan as Ameerikaatti beekamaa kan ta'e dhaabbata Atlantic Council damee Afrikaatiif xiinxalaa olaanaadha. Isaan immoo walta'iinsi amma garee lamaan gidduutti taa'e kun hariiroo Sudaaniif Ameerikaa miidhaa jedhu. Murteen kun gatii hin qabaatu. Sababaan Sudaanii fi biyyootiin lixaa haala jijjiirama poolitikaa Sudaan saffisu irratti yookiin jijjiiru irratti boqonnaa haaraa wayitaa jalqabanitti, dinagdee fi tasgabbii Sudaan fooyyessuudhaaf wayitaa daandii haaraa eegalanitti, Sudaan qaama yookiin dhimma haala sana booressu naannoo Galaana Diimaa irratti utubuudhaaf yaaduun walumaa galatti waa hedduu balleessaa ture kan jedhan. Hinimaayyuu jedhan xiinxalaan kun, ibsa gama Raashaa ba'e kana Sudaan sirrii ta'eef dhiisee dubbachuurraa of qusachuun ishee immoo tarii dhimmichi piroopagaandaa. 2019 aangoo kan qabate mootummaan haaraan Sudaan walta'iinsa mootummaan Albashiir duraanii Turkii, Qataarii fi Imareetii Arabaa waliin mallatteessee ture irra deebiin xiinxalaa jira yookiin immoo haga tokko isaa haqeera. Ebla bara 2019 garuu jeneraalonni raayyaa waraanaa Sudaan aangoo qabatanii turan waliigaltee tokko Chaayinaa waliin mallatteessaniin, Chaayinaan pirojektii daandii baaburaa buufata doonii Poort Sudaanii gara kutaa Sudaan Blue Nile State wal quunnamsiisu baasii birrii biiliyoonii 3n akka hojjetamu mallatteessanii ture. Sana irratti hundaa'uudhaan xiinxalaan Sudaan Naab gama isaaniitiin, walta'iinsi Raashaa fi Sudaan inni ammaa kun hawwii Chaayinaa fi Raashaan dhiibbaa Afrikaa irratti qabaachuuf dorgomaa jiran keessatti ni ilaalamaa jedhu. Ameerikaan garuu ijaarsa buufata humna galaanaa Raashaa kana ilaalchisee ejjennoon ishee maal akka ta'e hin beeksifne. Amma haalli walxaxaa akkasii haa dhaga'amu malee, Ameerikaan Sudaaniin galmee biyyoota shororkeessummaa deeggaranii keessaa baasuudhaaf murteessitee ture. Sun immoo Sudaan investeroota addunyaa akka hawwattu gochuurra darbee, biyyattiidhaaf hedduu barbaachisaa kan ta'e liqa baankii addunyaarraa akka argattuuf karaa saaqaafi jedha gabaasi bal'aa Nabaa Muhaaddiin Kartuumirra. Taaddasaa Birruu, Baaroo Tumsaa, Elemoo Qilxuu, Jaarraa Abbaa Gadaa, Abishee Garbaa, Hayilee Fidaa, Maammoo Mazammir, Hayila Maariyaam Gammadaa, Garasuu Dhukii, Asaffaa Shaaroo Lammii, Bakar Abdii, Caalii Shonee.